فلودن ديشا سنيفو مسكينة فيتشيسين مسكينة تروريسين مسكين درجاتوف بيابي أنو درجاتوف فم بيابي منك أبادة كيسة تانجرو منك أبادة كيسة تانجرو شك أوما درجات تجرا من أنا ما كيسة تاو تجرا يو قدي بيجي واني فيستالي تيا فود كبابك كنا فيستالي كلها فوديتان غرفة أنا قدي بها جيتو مالي في مسكينة في كيسيست كلي سارسيو فينجت من دوكي كلي أرسيو فينجت نتولو والكبنا أكتي والكبنو بينا باليجي كي كبدو باليجي كي كبدو سكادات لي تنجرا كباتو هندن دي سوق كبدو نورا كباتشان جرتني كبدا ميكو بلينكي غدا نمني كوما توكوكم والله غراكي نمدا ورب الكعبه غراكي سن نمدا نمني بر الى نمني توكو ilma namaa keessa nama sheeka kabaju jira nama manduggoo kabaju jira nama rabbi sodaatu jira namni tokko eega sheeka hin kabajne eega manduggicha hin kabajne eega rabbi hin sodaanne maali namummaan isaa nama rabbi sodaanne nama jetta nama ilma namaatiif kabaja hin qabne nama jetta nama ilma namaatiif kabaja hin qabne kan dhiisi jan hin dhiifne kan lakki jan hin lakkifne nama jettaani ani nama njuun warabbal kaaba wallahi lazim hara sheeka miti sheeka ana rabbi barate miti kitaaba rabbi ilaale ilmi barate mi wallahi lazim namni tokko keeysan dhufe abdii waan akkanaa kana hedduu ulfaate jennaan wallahi lazim waan san keessa harka fudhachuu fedha dirqiin itti na oofan jecha duuba itti na achi haadha kiyya arrafama abbaa kiyya arrafama biyya kiyya arrafama kana jechuun dirqiin itti na oofanii akkaanan dubbadhu na godhan saniifu walqaba koomentiin as jala dhuftanii hin arrabsina koomentiin arrabsitanis waan fiddanis hin agarre arrabsitanii nama ajjeestanii hin agarre arrabsitanii waan isin gootanis hin agarre hoo gootummaa qabaattan waraana aarsin harkarraan dhabu isa jettan walloo loluu dhiisati walloo isin dhiisi amaaruu hin dadhabe fannoo ganda keessan keessa isin yaasaa jirtu rabbi sodaadha fannoo lolaa achi deebi'aati amma culullee amma kaleessa gumaa baafanna yaa farsoo ilma sharmuxaa ilma zinaaji gumaa kana baasuu baannan kaleessa gaafannoon nama kudhaniin dhuftee amma culullee haatee fi abbee baadiyyaatti galanii huusee jalaa viidiyoo martee akkana taani guyyaa tokkotti jechaa turte gumaa ummata sanii baaf namaa hin jenni gumaa ummata sanii maa hin baasin bakka soddon fakkaatti oggaa abiyyi meeshaa isaa guurratee ka'e abiyyi affaaqa gaafa abiyyi calje waraana adda bilisummaa oromoo je obboleessoo hin fafakkaatin atis dhaaba tokkotti godhii dhaaba itti amantinaa ta'ee jira jeetii deeggan oggaa kaan wallahi goomantee dhiqqabu rakkate wallahi tigiree tahe amaaras fannoo tahe abiyyiis tahe waraana adda mee guyyuu viidiyoo isa warabbal kaaba amma culullee yaa amma deedaana bira hin jiru waan baraasuma keessa jira jeeta waamu jira viidiyoon idaa tokko way bira ga'e wallahi way viidiyoo idaa tokko bira ga'e tana bichanatti waan akkasiti nageenyi barbaadamnaan gama lammanirraa warri akkamaa jedhamee himatamaa jedhan abdirraa qabee jibar abdiin qulqulluu miti hin jenne ani yakkamaadha garuu akki itti dalaga akkiin itti dalageetu jira jecha
arrabseen jira waa'ee lola keessa niin jira garuu waan kalee akka dhiiratti dubbadde ammallee akka dhiiratti dubbachuu fedha malee ani harka keessan qabu ani maarreen jiru nu araaran feen nu abbaan keenya waraan harkarraan dhabu jee ofishaadu wallah ofishaadu eenyu akkaan ta'an oromoon na beeka jechuu ilma eenyu akkaan ta'e oromoon na beeka kaleessa abbaan kiyya maalirra akka ture har'a yeessaa ammaa kana maalitti akkaan jiru harargeen na beeka jimman na beeka wallaggaa fi shawaa iluu gujii boorana karrayyuun na beeka jechuu saniifu asirra taa'ee ana akka zarraaf gannadiis gumaan baasaniif na bira hin jiru na bira saniifu osoo miskiina kana fixuu irraa najaa baasne irratti hojjedha wallahi laziim osoo miskiina dhumaa jiru kana najaa baasne isa jiru irratti hojjedha wallahi rabbiinan isin qaba wallahi laziim mee namni miskiinni miidhamuun si dhukkubsaa jiru namni miskiinni dararamuun si dhukkubsaa jiru rabbi sodaadhu akkamittiin miskiina kana akka miidhamne akka dararamne akka tumamne akkamittiin godhaaji dhugaa dubbadhu na bira dhugaa isni abdii rakkina akkanaatti isin bira jiri dhugaanatti amma abdii asaan zirkaa fuudheessi saamaayyuu beettee amma miskina rukutuu miskina reebuurree kan isin walloltanii daayirektii afarsoofa miti afarsoofa usumeefa kana miti kan isin loltan ijoollee arsii miti amma silkii qabdu miti reesin engadda dubbadheera silkii qabdu miti lookeeshinii qabdu miti isin maaliif walii beellamtanii asaan harkaa badde walii beellamtanii maaliif waliin baane edaa miskina rukuttanii edaa miskina humna hin qabne warra aduun ajjeesi ofii keessanii mana keessa teessanii mana bareedaa akkasii keessa teessanii edaa miskina dararattanii silkii namni dhaben jiru silkii afarsoos barbaadde innis afarsoonis silkii kee barbaade maaliif waliin baane maaliif walii beellamtanii lookeeshinii walii ergitanii mashwaara waammattanii walii keessaniif wal waamtanii maaliif waliin cafanne isin maaliif wal sodaattan kun amma asirra teesse onneedha onneen qaba jechaa jirta amma kun onnee qabaachuudha afaan qabaachuu afaan isinirra baase namni onnee qabu namni dhugaa wal lolee miskina dalagatu hin lolu onnee yoo qabaatta ta'e silkii afarsoo barbaadi silkii usumee ejjuu wal lolte barbaadi heloo eessa jirta bakka akkas akkasiin jira yoo dhiira taate kottu eshi dhiira mitiira hin dhufa hin dida hin didu bakka miskinni dararamu ofii keessanii wal galaafattu jechuudha miskinni haatisaa abbaansaa adalagatu jedhee ergatee dalagachiifachaa jiru haatisaa biyya teessee boossu waan boossuuf hin qabduu jechuudha bakka hallaqe maal silkii isaanii ni yaafattanii isin barbaannee nuti isinii maxxansinu innattu walii beellamtanii walii nalbaaftu achitti maaluma otuu dhiira taani dhugaa rabbiin isiniin jedha walloonis jedha arsiinis jedha ammatuu gootummaa ammatuu dhiirummaan keessa jiraate joo maali silkii walii barbaadanii waliin beellamanii achitti waliin albaasanii mee maal gochi ijoollee aduun ajjeese aduu keessatti hoho'i bulluqi ajjeese qabbana mukaa jala tamara guuraa ija mukaa funaananii qabanii reebanii kan daakuu fakkaattu ijoolleen anaa nyaatu qonqoon ajjeese kubuzii bichaa nyaattu waan gaariillee nyaattu isaan mana keessa ta'anii biddeen birrii tokkoon bitataniitu nyaatu waxii gaarii nyaatu biddeen gaarii nyaatu kunoo mana keessa jiru baqataniitu manatti galanii bakka hojiiti bakka horii eeguutii baqatanii ofii isaaniitiin manatti galanii la argitanii mana gaarii keessa ta'aniitu asii ijoollee baadiyyaa jirtu ficcisiisu ofii isaaniitiin baadiyyaa hojjechaa turanii magaalaa keessa nama waraqaa hin qabne malee nama iqaamaa hin qabne malee magaalaa keessa maaltu hojjeta dirijjitii wayii faafriikaa wayii magaalaa keessa hojjechuu galuu hin dandeessu garuu immoo jechuu baadiyyaa keessa hojjechaa turan oolaa eeguu haa ta'u gaala eeguu haa ta'u tamarii cirii haa ta'u timaatimii faa kan oomishantu jira boqqolloo faa kan oomishantu jira ijoolleen keenya achi keessa ba'anii mana keessa dhufaniin argina ijoolleen kun magaalaa keessa jiru afarsaanin magaalaa keessa jira kunoo abdiinis magaalaa keessa jira
dhiiratu taate baadiyyaa sanatti walii beellamte wal gaggalaafatta malee dhugaa walitti himuu wayya. Baadiyyaa sana keessattitu wal waamtee walii baata malee magaalaan dhuftu. Amma babbaqatanii dhufaniitu hiyyeessi bakka itti baqatu hin qabu. Inni humna hin qabne, inni fira hin qabne. As keessaa ijoollee baay'een fira hin qabdu. As keessaa ijoollee baay'een nama hin beektu. Lafa deemanii dhufani. Yooti birrii qabaatte malee, yooti bifa qabaatte malee, yooti humna qabaatte malee namni sin jaallatu. Ijoolleen keenya ijummaadhaan biyyaa baate eessaa akka warra kanaa humna qabaatte, afaan qabaatte magaalaa dhuftire. Rakkataadha. Inni kaanoo mana jaarrachaa jira birrii harkaa hin qabu. Kunoola akkasitti utuu dhiira taatanii afarsaanis na komadhaa ijoolleen na daawwatan dhugaan dubbadha na komadhaa dhugaa rabbi ijoolleen miskiin sun dhumuurra afarsaanis abdiin kunis ijoollee walloo hundi isaanii warri wallolan naannoo nama 9 jedhamti salgan isaanii abbaa koo heloo kottu silkii namni dhabeen jiru heloo kottu bakka akkasitti walii baanaati kottu miskiinan finnu ofii keenya wal cafannaan jedhan yaa ijoollee. Akkasi dhiirummaan malee mandara keessa deebitanii ofii keessanii mana gaarii keessa teessanii hiyyeessa mana hin qabne hin ajjeesisiiftanii jechuudha. Hiyyeessa mana hin qabne hin rukuchiiftanii hin reebsiftan. Dhiirummaa yoo qabaattan walii beellama hallaqee laqqaqee bakka.